Ijoolleen teenya, ilmaan keenya, nageenyi biyya tanaa ala kana dhaabbatanii nu kabajanii, nu ulfeessanii, nu ziyaaranii, nu naqan. Rabbiif galanni haa ga'u. Sadaffaa, ustaazan keenya, haafizoota Qur'aana Rabbii haffazanii barsiisanii armaan isin gahe, mata durummaa irratti, adda durummaa irratti sheeka keenya Sheekh Muhammad Abdurrahmaan, hafizahullahu wa ra'aah, nu keessatti umrii isaanii Rabbi barakaa haa godhu. Ustaaza keenya Sheekh Khadiir Hamzaa, namni akka biyya tana qubatee barsiisu baddeessaa geessee Sheekh Yahyaa biratti akka Qur'aana baratee as deebi'ee ilmaan biyya tanaa barsiisu namni sababa ta'e sheeka keenya waan ta'eef. Gama ilmiitiin sheeka keenya Sheekh Jibriil Ibraahim Roobaa, ummata Islaamaa keessatti, nu keessatti Rabbi umrii isaanii barakaa haa godhu. Obboleessa keenya, ilma keenya, Ustaaz Khadiir Hamzaa, baga gammaddeen ja'an. Baga gammadde. Gammachuun tee waliin dhaabbattee tan Jannatal Firdawsii keessatti ittiin gammaddu akka Rabbi siif taasisu asumaan eebba siif dabala. Umrii tee barakaa Rabbi siif haa godhu. Obboleeyyan keenya, ummata Islaamaa, dhaamsi nuti har'a bakka tanatti waliif dhaamnu, tokkoffaa, baga gammaddan eega jenne, carraa ammatti geessan kana laaftutti akka ittiin gahin isin yaadachiisuu barbaada. Warri Quraana Rabbii kana hifzii gootan, osoo lafarra shorroytee Quraana kanarraa mataa raaftuu kofoo meeqa fixxe, mudawwar meeqa fixxe? Yaa nama ijoollee tana qariyaa teessisee biddeena nyaachise, baga Rabbi si gammachiise. Nama ilmaan kana dhalee guddisee asiin ga'e, baga Rabbi si gammachiise. Haa jennu malee, qabsoon ni jalqabne malee hin xumurre. Qur'aana haffazuun irra caalaa waan maallaqaa fi lubbuun itti bahuu qabdu. أفضل ما ينفق عليه النفس والنفيس jedhaniin. Qur'aana baratuu fi barsiisuu irra wanni bahiin itti bahuu qabdu takka illeen hin jirtu. Qur'aana baruu fi barsiisuu irra wanni bahiin, diinagdeen, lubbuun itti wareegamuu qabdu kanaa ol tokkolleen hin hafu. Wanni waliif dhaamnu, jalqabarra jirraa, imalli keenya dheeraa. Ijji ummata Islaamaa haafizoota isin fakkaatu kanaa fi ka isinirra cimina guddaa qabu, fuqahaa'oota, ulamaa'oota arguudhatti haajamti. Ijji ummata Islaamaa beela nama akka keessanii kana arguudhaaf beelooytee jirti. Biyyi teenya bal'oodha. Biyyi teenya bal'oodha. Nama 78 marsaa 15ffaa gara nama 600 olii markazini Furqaan kun eebbisuu jechuun waan laafaa miti. Tahee osoo jiruu gahaa miti. Waan kana caalu oomishuu danda'uun nurraa eegama. Nama akkam arguu barbaanna? Duuba yoo dandahame, كما ونوعا, baay'inaa fi gosa ciminaatiin nama isin kana caalu arguu barbaanna. Yoo dadhabame, لا كما، لا بد من أن نرى نوعا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yoo baay'ina kana heddummeessutti itti fufnullee, noocii huffaazaa kan akka Abdallah ibnu Mas'uud arguu barbaanna. لا بد أن تكون لكم موقفا ثابتا لا يتزعزع. Ejjennoo Qur'aanaa fi ilmii shari'aa, barnoota gosa gosaa barachuu keessatti ejjennoo cimtuu akka Abdallah ibnu Mas'uud qabatee, aboo waan si bira jiru fidi jannaan hin fidu jee, waaniin ergamaa Rabbiitirraa fuudhe qara'eetiin nama narraa baratu barsiisee qiyaamaa dhufaan malee kan nuti. Ejjennoo akkasiiti isinirraa feene. Ejjennoo akka noocii namaa, gosa namaa cimaa akka Abdallaa ibnu Abbaas isinirraa feena. Gosa namaa cimaa warra nabiin Rabbii alayhi salaatu wassalaam akka Qur'aana irraa baran dhaame, warra akka Ubayy ibn Ka'ab san tahuu isinirraa feena. Warra jajjaboo sahaabaan taarikhni galmeen taarikha islaamaa galmeeyse, ummata akkasii arguu isinirraa feena. Yaa man saanatta haadha almarkaz, yaa nama ala teeysee, biyya tana keeysa teeysee Markazul Furqaan cinaa dhaabbatte, umrii tee barakaa Rabbi keessa siif haa kaayu. Markazul Furqaan eegaan hammana je'ee waa heddutti haajama, waa heddutti haajama. Markazul Furqaan masjida keessatti ijoollee hanga irraa qaraasisaa jira nama dila kana. Laabudda an takuuna lahu maraakiz kabiira. Biyya teenya tana, biyya jiroo tana, markaza sadiitu jira. Markazu Baabul Hijra, Baabul Rahmaa, kan Sheekh obboleessi keenya Sheekh Ismail Muhammad Faan, Sheekh Ahmad Nuur Faan, ustaazan keenya gadhaaban jechu, Sheekh Ammaar Faan barsiisaa jiran jechu. Inni lamma, inni biraa markaza kana, Markazul Furqaan jechuun isa qadiima, isa uulaadha. Inni sadaffaa markaza masjida Toobaati. Markazni sadeen kun gahaa miti. Madrasaa guddaa ifaa islaamaa biratti markazni huffaazaa kan qiraa'aa ashraadhaan eebbisu hundeeffamuu qaba. Allahu akbar! Hundeeffamuu qabu. Mee hundeeffamuu qaba warri jettan? Allahu akbar! Allahu akbar! Kanaaf jecha laabudda min an takuuna lana himmaan, fikraan cimtuun koottaanii marihannaa jettu nu keessaa madduu qabdi. Teenyee irran marihachuu danda'uu qabna. Duuba waan baay'eetu nu hafa, waan dubbannee fixuu hin dandeenyeetu nu hafa. Cimina nu barbaachisa. Ijoolleen haffazte tun, ta amma qubatte tun, eessa qubatan? Kulliin keenyaa'uu iddoo isaan qubatanii fi haala isaan keessa jiran baruun barbaachisa jecha. Obboleeyyan keenya ummata islaamaa.